Ulamaa'iileen bar dhaaltuu anbiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisi mee yaa Rabbii khiyyaa, jannaatul firdows makaanan caaliyyaa. Ulamaa'iileen bar dhaaltuu anbiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisi mee yaa Rabbii khiyyaa, jannaatul firdows makaanan caaliyyaa. Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan, halkanii guyyaa ilmii. Amiin. Akkasii biyya ishee haa qubsiiftan illee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Biyya tana galatti ishee haa qubsiiftan illee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Warra mana kan jaala illee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Lafa kan illee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Amiin. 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 Har'a bakki jiru kuni Laangee, magaalaa Laangee jirra. Sheekh Muhammad Toofiq saahiba keenya bakka kan dhufnee akkasitti as jira irraa kana. Akkasitti Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Isin Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Isin Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Isin adda Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Biyya tana baadiyyaa magaalaas bakka jiru teenyee irra barannee Sheekh Alaam Faaratti baradhee jira. Biyya tana gartee Sheekh Muhammad Toofiq faadhaan ganda gurree gaafa teenyu faas akkasuma akkasitti gaa Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Akkasitti biyya tana tasuni adda Rabbi haa kennu. Aamiin. Biyya akkasitti gartee Sheekh qubsiisettee akkasitti mana kanaa jaata kana gartee tasuni adda Rabbi isaanii haa kennu. Aamiin. Milkii durii adda Rabbi isaanii haa kennu. Aamiin. Rabbi isaanii haa kennu. Aamiin. Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Tasuni adda Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Aamiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Aamiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Aamiin. Yaa Jalaal wal Ikraam. Aamiin. Yaa Jalaal wal Ikraam. Aamiin. Yaa Jalaal wal Ikraam. Aamiin. Isin milkii durii adda Rabbi isaanii haa ta'u. Aamiin. Arrata durii adda Rabbi isaanii haa kennu. Aamiin. Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Subhaana rabbika rabbil رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله. آمين. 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 Akkasitti gartee gaaddidii isaatiin biyya tana Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Magaalaa tana Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Magaalaa tana Rabbi haa guddisu. Aamiin. Ee warra diiniif jecha mana kana fakkaatu jaare kana bakka jiranii Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Ammallee ulamaa'ii teenya gartee Rabbi tokko nu haa godhu. Aamiin. Ulamaa'ii Rabbi tokko haa godhu. Aamiin. Hizbiillee Rabbi tokko haa godhu. Aamiin. Biyya teenya tana gartee gaa warra tokkummaan diinii duniyaadhaan milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Ulamaa'ii teenya ta baadiyyaa jirtu Rabbi tokko nu haa godhu. Aamiin. Ee ilmi namaa yoo addaa faffaca'e aqiidaa keessatti jibbannaa jidduu dhufa. Tokkummaa Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Akkuma Rabbi tokkichoomsuu wahdaaniyyummaa Rabbii keessa walii galletti tokko ta'uu irratti Rabbi walii nu haa galchu. Aamiin. Ulamaa'ii teenya Rabbi walii nu haa galchu. Aamiin. Rabbi walii nu haa galchu. Aamiin. Biyya teenya tana biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya dhukkubsataan keessa fayyu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya deegaan keessa duroomu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya gartee dhabaan keessatti argatu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya harkataanis keessa turu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya teenya ta diinii duniyaan gabbatte Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Hamtuu diinii duniyaa Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Hamtuu diinii duniyaa Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Ta biyyaatis Rabbi nu haa qabu. Aamiin. Ta biyyaatis Rabbi nurraa haa qabu. Aamiin. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Abboo xiqqaan kan dhalatu diinirra nu haa guddatu. Aamiin. Guddaan diinirra nu haa turu. Aamiin. Isaan kaatimaa Rabbi nu haa tolu. Aamiin. Kaatimaa Rabbi nu haa tolu. Aamiin. Ulamaa'in keessa jirtu gurguddoo hunda Rabbi umrii nu haa dheeressu. Aamiin. Warra dhumeefillee Rabbi jannata nu haa kennu. Aamiin. Warra dhumeefis Rabbi jannata nu haa kennu. Aamiin. Ajiru Rabbi umrii nu haa dheeressu. Aamiin. Akkasitti ulamaa'ii teenya hagaraa jalaan guddatullee warra tokkummaa irratti walii galu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra tokkummaa irratti walii galu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Diinii duniyaanis Rabbi nu haa tokko. Aamiin. Diinii duniyaanis Rabbi nu haa tokko. Aamiin. Bulchiinsa biyyaatiinis Rabbi nu haa tokko. Aamiin. Bulchiinsa biyyaatiinis Rabbi nu haa tokko. Aamiin. Keessattuu Oromoon kun wal faffacaasuu kana Rabbi nu haa didu. Aamiin. Wal jibbuu Rabbi nu haa didu. Aamiin. Rabbiin dandeeyyii isaatiin gartee gaa hulaa balaa hunda Rabbi nurraa haa cufu. Aamiin. Hulaa nagayaa Rabbi nu haa banu. Aamiin. Jaalalaa Rabbi nu haa banu. Aamiin. Milkii Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Tokko Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi si kadhanne aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi si kadhanne aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi tanu dura hafte si duraan haftu. Aamiin. Yaa Rabbi si kadhanne aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi si kadhanne aamiin. Aamiin. وعلى ذلك بيك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا حي يا Yaa Rabbi hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi khayrii ol nu qabi. Yaa Rabbi ulamaa'ii teenya tokko nu godhi. Yaa Rabbi wal jala nu yaasi. Yaa Rabbi hama nurraa qabi. Yaa Khaaliq ulamaa'ii wal hamattu osoo hin ta'in ulamaa'ii walii yaaddu nu godhi. Yaa Rabbi ulamaa'ii walii yaaddu nu godhi. Yaa Rabbi ummata mana kana jaaree sheeka qubsiise kanallee milkiidhaan riskiidhaan yaa Rabbi isaantuma razaqi. Yaa Rabbi razaqi. Yaa Rabbi. Haalli siif mijjaaye, qadriin keessan dhugumaan ol taaye, galanni kee yaa Rabbii ol taahe. Da'waa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu. Du'a bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessi ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keessan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, hin hawaasaa eegaa totto'ate, hujii gaariif Rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii Rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan Rabbumaan ol taahe. Ulamaa'i dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, Rabbi cimsee kan keessani boota. Bahaa dhihaa dawaa Rabbii goota, jaahilummaa ummatarraa kaafta, duraan qobaa qobaadhaan lafaata. Har'a kunoo haalli si mijaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte, maatii teeti warri diin qabaate, maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbummaan haa baasu, jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Ulamaa'ii yaa ifaa dachiidha, isiniin kunuu dhaaltuu nabiyyiidha, jabeeffadhaa.